Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fune kabajamtoota keenya nagaan bakkuma jirtanutti isin haa qaqqabu isin jecha. Obboleewwan kiyya har'a waan ajaa'ibaa tokkoon isinii fidee dhufe waan hedduu irraa gammaddanu. Garuu namoonni hedduu irraa gammaddanii anaaf gaarii hin ta'u garuu kuni yaa'anii ani waan haaraa dhufe isin agarsiisuumaa jedheeti malee itti fayyadamaa osoo hin taane waan haaraa dhufe isin agarsiisuu barbaadeettani kabajamtoota hordoftoota kiyya waan ajaa'ibaati. Yaa'ani kun waan hedduu isin fayyada. Kanaafuu mee kottaa isin agarsiisa nafaana bu'aa hordoftoota kiyya. Erga kana jenne obboleewwan kiyya asirratti YouTube ergan barumsa isin barsiisuu eegale tureen jira. Kanarratti YouTube chaanal kiyya hanga ammaatti subscribe hin goone subscribe godhaati laayik tuqaanu jajjabeessa. Yaa'ani asirratti barumsa hedduu jira kabajamtoota hordoftoota kiyya. Namoonni tokko tokko subscribe kadhachuudhaaf YouTube kadhachuudhaaf maallaqarraa argachuuf minaamin jettanii koomentii dadhabaa barreessanii koomentii du'aa wayii maallaqarraa argachuufanii. Sun siimiti kan maallaqa kennu habibi kan maallaqa kennu siimiti kaampaaniidha. Haa ta'u malee yoo YouTube banachuu feetanii warri nama qeeqxan YouTube banachuu feetanii kottaa isin gaafadha seera qabeessaan waan isin irratti dalagidanuu isin agarsiisaan yoo hin beekne jechuudha. Kanaafuummoo YouTube chaanal kiyya irraa subscribe godhaati laayik nu tuqaa maallaqa irraa argachuuf yoo maaliif maallaqa yoo barumsa firii argataa waan ta'e jennaan yoo maallaqa argadhe fakkeenyaaf rakkoo maalii qaba. Kanaafuu warroonni YouTube chaanal kiyya subscribing godhin asuma kun horii yoo shaafi jechuun profaayiliin keenya bakka hundattuu argaattanii. Kanaafuu YouTube chaanal kiyya hanga owwanaati xiqqoodha namni subscribe godhe xiqqoodha himuutti waan nama qaanfachiisu. Kanaafuu asumarratti immoo wanti isin hubachiisuu barbaadu barumsa isin barsiisee ture hedduusa jala jira. Namoonni tokko tokko waan barsiisee ture na gaafatanii irra deddeebi'anii waan hin barsiisee ture na gaafatanii. Kanaafuu keessa galuudhaan mallattoo profaayilii keenya kan akkas gad tuqaati bakka viidiyoo jettu kana tuqaati. Irra deemaa barumsa hedduu jira jala barumsa hedduu jira viidiyoon hangadhiise waan darbe baradhaa jechuudha irraa baradhaa jechuu barbaadeetanii. Warroonni sawaa fayyina gaafattan kunoo sawaa maallaqa cufuu maallaqa nyaatu mobaayiliin akkasuma waan hedduu jira jala. Kanaafuu akkaanti ilaalaatti sabiskiraayib noo godhaa pilees sabiskiraayib godhaati mallattoo laayik tuqaa obboleewwan kiyya kabajamoo. Kanaafuu mee gara barumsaatti siin dabarsa. Barumsi har'aa kun inni argitan jedhee yaada bakkaan xiyya itti qabe kana mallattoo kana bilbilli keessanii feesbuukni keessan mallattoo kana isiniin fidee jira muziiqaa bakka jettu kana kan isiniin fidiin hin jiru jedhee yaadu kun garuu waan inni qabatee jiru ni beettanii asumaan wanni isin hubachiisuu barbaadu warra tiktook irratti waan dhaabbataaru jennaan mallattoo profaayil tiktook gadhuqaati yuutuub kiyya jala laqaa laala mee bakka kana qaxxuyinaa kabajamtoota hordoftoota kiyya waan ajaa'ibaati. Asirratti jalqaba irratti maal nuuf fidaa Hacaaluudha. Akkeessatti wanni isin argattanuu wallaahi waan ajaa'ibaa qofaa kun afaan arabaati iidaa waan ta'e baqqa asirratti. Tayyib isin immoo asirratti fakkeenyaafi ani Hacaaluu jechuudhaaf nan barreessaa kana Hacaaluu kutee naaf fidaa jalatti waan bila fakkeenyaaf. Kabajamtoota hordoftoota kiyya asirratti wanti isin barsiisuu qabu sirba baradhaa sirba hordofaa osoo hin taane sirba dhaggeeffadhaa osoo hin taane erga fooyya'ee jira jechuuf kan istoorii jalatti argama kuni asirratti waan hedduu jira Hacaaluu kana asirratti isin agarsiisa meerra deeme isin agarsiisa kabajamtoota. Asirratti galuu qabu sirba keessaa kan jaalalaaf yookaan seenaa jaalalaa dabarsitan yookaan kan jaallachuuf deemtan ta'ee kutaniitii akkeessa kaka'an jechuudha. Hedduudha baqqa Hacaaluu asirratti hedduudha. Sirba afaan Amaaraa immoo yoo barbaadanii fakkeenyaafi warroonni mazmuurii waan adda addaa fakkeenyaafi Itoophiyaa jennee barreessinu Itoophiyaa yoo jenne baqqa asirratti hedduu nuuf fidaa. Asirra dhaggeeffadhaa. Asirratti ani dhiifama sirba warreen hin hubachuu qabdanu sirba osoo isin barsiisoo hin taane
wannahara dhufe tokko isin barsiisuun kiyya dinqaba waan yeroo hedduu isin barsiisaa jiru jennaan wannahara dhufe beekaa jechuudhumaaf argitaniittu jechuudhumaaf malee dhaggeeffadhaa fi miti namni seenaa dhabe hin jiru cultii keessan akkas hin dhaggeeffattanu nan beekaa garuu itti fayyadamaa fi miti. Kana keessa hoo gaddeemtani sirba isin. Kabajamtoota hordoftoota kiyya ajjala sirri baay'ee jira asirratti hundi hubachiisu qabu ilmi namaa waan keessa hin baane hin qabu waan tokko tokko ni yaadattu jedhee yaada. Kanaafuu inshaallah sirba dhaggeeffadhaa osoo hin taane amma akkaataa isin istoor godhattan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf sirba kana amma istoor godhachuu yoon jedhe asirratti koomentii irratti yaada keessan kaa'a garuu kana dogoggoreen jira. Sirba isin dhorkaan ture sirba dhaggeeffadhaa osoo hin taane beekaadhumaaf walakin asirratti wanni isin hubachiisuu qabu. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa yaada keessan koomentii irratti naa kaa'a. Wanna adda addaa hedduu isin barsiisu amma akkaataa istoorii fakkeenyaaf istoorii godhachuu jettan amma sirba kana. Amma istoor godhachuudhaaf akkanatti dhufee jira fakkeenyaafi akkanatti dhufee jira yoo istoor akkanatti godhachuu barbaadani dan bakka xiyyaatti qabe kana gochuu ni dandeessanii walakin asirratti fakkeenyaaf. Fakkeenyaafi akkanatti bakka xiyyaatti qabu ilaalaa yoo sirbi isinitti xiyyeeffatu. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkana barumsi keenya har'aa kana fakkaata garuu ani bara sirbaa osoo hin taane waan feesbuuk ni istoor fooyyee isin agarsiisuudhumaa fi yaada keessan koomentii yaltinaa kaa'a. Wassalaamu alaikum.